Ayyi jireenya ilma namaa. Gara dachee kanaa dhufuun filannoo ta'uu baatus erga dhufee garuu carraa filatee jiraachuu qaba. Utuu filachuu danda'us kan humna isaa dhabu danuudha. Bu'aa ba'iin dachee kanaa kan dhumu miti. Hamma humna ofii bu'anii ba'anii gaafa dhaabbachuuf dirqaman dhaabbatu. Yeroo tokko tokko wanti argan baay'eensaa hubachuuf ulfaatoodha. Kanarraa kan ka'es kan uumaa isaa komatu danuudha. Namni bakkaaf maatii filatee dhalachuu baatus waan hireen keessa isa keessa simachuun dirqama filannoo hin qabnedha. Garuu haala kam keessatti iyyuu namni haa dhalatu malee uumaan akeekaaf nama uuma. Nama dhiba. Dhaloota koo kaasee haala natti tolan hedduun jireenya koo keessatti naaf ta'uu baatanis nagaatti eegamee guyyaa irraa kan akkan argu isa godhe Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Yaadannoo koo yeroo hundumaa kan taate abbaa haadhas taatee kan na guddiste. Waan ishee yeroo hundaa kan na dhukkubsu haadha koofis galanni koo guddaadha. Yeroo hundumaa akkan gammadu yaaddi. Qabeenya qabaattee waan naaf barbaachisu naaf gochuu dhabdus miira koo guyyoomsee gadda koo akkan dagadhu gochuu isheetiin daran akkan jabaadhu gooti. Galata qabda haadha koo. Guyyaa gaafa manaa ba'ee imimmaanniif dhaamsi ishee cimaan laphee koo na cabsee hagammaatti natti dhaga'ama. Akkas naan jettee turte. Yaa ilma koo, an qabaadhee akka maatii ijoollee biraatti waan si barbaachisu hunda siif gochuuf garaan koo yaadus humnii fi yaadni koo akka waliin qilne ati iyyuu beekta. Garuu immoo qarshiif wanti qarshiin argamu hundumtuu kan yerooti. Bara hundumaafis nama hin ga'u. Ani immoo kanan siif galaasu bara hundumaaf kan si ga'u. Yoo nyaatte garaa kee keessaa kan hin banne daandii keef kan ibsu. Kaayyoo keetti kan si milkeessu. Bakka haadhaaf abbaa kan si gorsu. Iddoo obboleettiis obboleessaas kan ati abdattu. Maal gochuu akka ati qabdu kan si gorsu. Karaa irra deemuun siif ta'us kan sitti agarsiisu. Jiruuf jireenya kee kan sii qajeelchuuf kanneen kana fakkaatan hedduu isaanii naan jettee macaafa qulqulluu na galaaste. Dhuguma yoo akka isheen naan jettee kennaan isheen naa kennite sababii milkaa'uu koo irraa kana ta'ee jira.
Haalli mooraa keessaa haaraa natti ta'e garan itti goru yeroo wallaaletti hiriyoota gaariin wal bareen hiriyummaan keenyas cimee itti fufe. Haalli mooraa keessaa haaraa natti ta'e garan itti goru yeroo wallaaletti obboleessa hangafaa naaf ta'uun haalli koo akka miidhagu naaf godhuun kaaffee siinii nyaachuuf haalli achi keessa jiru yeroo haaraa natti ta'etti na biraan hafne. Simannaa isaan naaf godhan dirree barnootaa keessatti qofa utuu hin taane gara tokkummaa iddoo waaqeffannaa isaanii na fuudhanii deemuun lubbuun koo akka boqottu hafuura koos akkan kunuunfadhuuf gatiin tilmaamamni natti baasaa turan. Inni karaadha, dhugaadha, jireenya. Yoom kana qofaan dhume kaayyoon bakka kana dhufuuf akkan hin daganneef laayibirarii na seensisuuf akkan barumsa kootti jabaadhu isaan irra kan natti taane eenyu turere. Maal kana qofare guyyoota yaadannoo ayyaana waggaa turtii nuti waliin dabarsinus fooniif hafuurri keenya akka gabbatu godha ture. Qofummaan natti dhaga'amee harmee koo yaaduudhaan akka hin dararamneef boqonnaa sammuus naaf kenna ture.
dhugaa dubbachuuf kolfaaf jaalala isaanii yeroo kamuu dagachuu hin danda'u. Kanas godhanii yeroo dhukkubbii kootti na biraan hafne. Abbaa fi haadha, obboleessas ta'e obboleettii bakka hundumaatti naaf ta'an. Nuffis gonkumaa yaada isaanii nan. Waaqayyoon naaf kadhachuun, nyaata dormiitti fidanii na nyaachisuun, kunuunsa barbaachisu naaf gochuun, dhibee koos na waliin hirmaachaa turan. Kunis darbii barnoota koo xumuruuf yeroo muraasni yeroo hafetti anis akkuma hiriyoota koo uffata eebbaaf na barbaachisu bitachuuf humni koo naaf hin eeyyamne. Haadha koo ulaagaa kana naaf guuti jechuu natti ulfaate. Sababni isaa qarshii amma kanaan waan naaf gochuuf miti, nyaattee buluuf iyyuu haalli isheen keessa jirtu ulfaataadha. Wanta ani keessa jiru kun namatti himachuufis ta'e ofii kootii furuuf humna koon ol ta'eera. Guyyaa tokko garuu dormii koo ciisee yaaddoo humna koon oliin utuu hin gidirfamu waan ani hin eegnetu ta'e. Waa'ee isaanii ibsuuf jechoota isaan madaalu kanan hin qabne. Hiriyoonni koo qaaliin dhiphina koo hirmaachuuf kan isaan hin nuffisiisne. Waaqayyoon gaditti jireenya koo keessatti shoora olaanaa kan taphatan anatu hin beekne malee edaa isaan haala koo waan beekaniif dursanii haala naaf mijeessaa turan. Ulaagaa barbaachisu hundaa naaf guutuun gadda koo gammachuutti, tapha koos qabaachuutti jijjiiranii yaaddoo koos narraa kuffisan. Waa'ee isaanii himee fixuuf jechuun natti irrata. Waaqayyo bara isaanii haa eebbisu. Haalonni numtuu darbanii yeroon turtii mooraa kana keessaa qabnus xumuruuf guyyoota muraasatu nu hafaa jira. Amma egaa hiriyoota koo waan hundaa naaf ta'an kana waliin gammachuuf gadda wal makeen walirraa addaan ba'uuf dirqamnee jirra. Barnoota keenya xumuruuf gammachuu yoo nutti dhaga'ames addaan ba'uu keenyaaf ammoo gadda safara hin qabneen liqinfamnee jirra. Waan goonuu hin qabnu. Akkuma isin gaarii naaf gootan hundaa Waaqayyo gaarii isiniif haa godhu. Maaltu beekaa yoo Waaqayyo jedhe wal agarras ta'a. Jaallatanii wal baruu dirqamaan daba'u. Isin warra gaafa du'aa namaaf bu'uutu hin taane warra gaafa rakkinaa dursee namaaf birmatudha. Siidaa hiriyummaa yoomiyyuu hin jigne keessa koo dhaabdaniittu. Jaalalaaf kabaja guddaan isiniif qaba. Hiriyoota koo mooraa yuunivarsiitii Madda Walaabuutti waliin turre hundumtu. Nagaan tura. Churmane yota elle gaaf gadda keenya inda waliin guddate malee hin irranneen jaalalli keenya isa kufeellee qabaa kaasa adarabaa walii yaada daangaan keessaa na babal'atu eebba waaqaaf lafarraa nyaata dukkanni Sinani, fuldurri keessan ifaa ta'u galgalli keessan haa bareedu dhumni keessan si onaa ta'u hidda yaafaadha lafa dhaala sanyii keessan misi yaadalisu uumataan keessan lafa laalu Waaqayyo isin haa eebbisu dukkanni fuldurri keessan ifaa ta'u galgalli keessan haa bareedu dhumni keessan si onaa ta'u hidda yaafaadha lafa dhaala sanyii keessan misi yaadalisu uumataan keessan lafa laalu Waaqayyo isin haa eebbisu. Naga naga tobbolaa koo naga naga.
nagaa